Hello, akkam jirtu Tasfaayeen jedhama. Kuni viidiyoo SQL afaan Oromootiin barachaa jirrudha. Har'a kutaa 8ffaa wajjin ni ilaalla yookaan barnoota 8ffaa dhiifama. Akkuma kanaan dura hordofaa turre viidiyoo darban keessatti daataabeezii uumnee gabatee daataabeezii sana keessatti galchine gabatee kana ja'aan daataabeezii sanatti galchine. Viidiyoo isaa dhumarratti gabatee kana keessaa tokko I think gabatee naannoo jedhu natti fakkaata kan jalqaba wajjin qabee gabatee naannoo jedhu daataa galchinee warra kaan immoo nan galchine sanaaf gatii akka itti galchan hundumti isaa akka itti daataatti naqan hundumti isaa waan wal fakkaatuu fi kophaa viidiyoo hin hojjedhu tokkoon isin agarsiisa jedhee ture. Warra jaroota warra kaan daataa gabatee warra kaanitti daataa hunduma isaanii naqee akkuma argitan kunoo hundumti isaanii gabateen hundumti isaanii daataa qabu. So kana select all from database gabatee keessaatti akka ittiin tokkoon isa ta'uu wal faana kana gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf yoon tokkotti kan duwwaa barbaade tokkotti kana duwwaa baasuu nan danda'a kanatti yookaan immoo hunduma isaa wal faana. So gabateen barataa kana qaba daataa 10 qaba. Gabateen hundumti isaa tokkoon isaanii akkuma 10 qabu. Kun gar tokkoon isaa duwwaadha. Kana wajjin ilaalleedha. Kan wajjin hin galchine kanadha. Viidiyoo isa darbe keessatti achi booddee warra kaan ofumaan galchee. So yoo akkamittiin akkan galchee koodii isaa kun asitti arguu dandeessu garaagarummaa hin qabu. Kun isa jalqaba wajjiniin viidiyoo darbe irratti galchineedha. Inni kun isa gabatee tokkodha gabatee uummata jedhu. Inni kun gabatee barataa jedhudha. Inni kun gabatee magaala jedhu ittiin gashamedha. Inni kun gabatee afaan jedhu ittiin gashamedha. Inni kun gabatee lafa jedhu ittiin galchamedha. So garaagarummaan tokkollee hin jiru akka ittiin galchine hundumti isaayyuu insertiin tuudhaan jalqabna achi gabatee achi mata duree gabatee keenya sana booddee tokkoon isaanii daataa taayipiin isaanii maal akka ta'e baruu qabna sana gochuudhaaf fakkeenyaaf furnaannoon furtuu yookiin primary key waan ta'eef integer ture yoo integer ta'e waan kana keessa galchinu hin qabnu yoo varchar ta'e yoo string ta'e yoo jecha ta'e garuu waan kana keessa kaa'uu qabna hunduma isaayyuu. So akkam ilaaltan hundumti isaaniiyyuu kana keessa tuqaa haasaa kana keessa galuu qaba. Asis akkuma ilaaltan yoo lakkoofsa ta'e hin qabu yoo jecha yookiin varchar ta'e kana kaa'uu qabna. Kan gabatee barataa keessaa akka yaadatan hundumaa akka guddifaan goone integeradha. Kana haala adda addaatiin gochuu dandeenyatu daataa galchiniin yoo daataa galchuu barbaanne akkamittiin akka galchinu yoo barbaanne haala adda addaatiin baruu dandeenya. Fakkeenyaaf kana yoo baruu barbaanne tokko script kana akkuma kanaan dura argine script kana create goonee jara kana ilaaluu dandeenya. Kun asitti integer hundumti isaa integeradha warri galchinedha. Tokko akkanattiin arguu dandeenya. Maybe kan salphaan tokko immoo design kan jedhu yeroo kunne arguu dandeenya mas daataa type isaatii fi duwwaa hin eeyyamamu dhammasitti jara kun duwwaa hin eeyyamama inni kun gatii primary keef duwwaa hin eeyyamamu akkanattiin primary ta'uu isaas furtuu kana akka inni qabu arginee baruu dandeenya. So akkanattiin eegii ilaallee booddee agguu daataa insertii daataa statementii kana agguu barreessinu hundumti isaanii akkuma inni integer ta'een yoo barree akkasattiin gochuu dandeenya jechuudha.
yoommoo kan ta'e tokko like kan uummataa yoo ilaalle uummataa eku dizaayinii gallu tokkittiidha kan varchar jiru. Maqaa naannoo isa jedhu. Maqaa naannoo isa jedhu duwwaa akka varcharitti keenya varchar inti jiradha. Akkanattiin eegee goone booddee kuni 10 duwwaadha. Sararaa 10 duwwaadha. Daataan 10 duwwaadha. Garuu daataa miiliyoona tokko galchuu dandeenya. Amma structure kana eegnetti. Amma yoo garin structure kana jijjiirree yoo haalli kana fakkeenyaaf kun wal bira darbee barreeffame in fudhatu inni kun gatii inti jira ta'eef inni kun gatii varchar ta'eef wal bira jijjiiraan dogoggoranuu kan jechuudha. So kana fakkaataa kuni akkanattiin eegee hundi isaa galee booddee database keenya qopheeffanneerra. Database keenya hundumti isaa database federaala jedhu gabatee 6 kan qabu. Gabateen 6 isaanii immoo naannolee federaala keessa jiran kurnaaniyyuu akkuma margine akka qabu argineerra. Query kan biraa baasuu dandeenye kun akkuma argitan asiiti. So hundumti isaaniiyyuu 10 qabu. Akkuma itti galchinetti 10 qabu. Kan biraa kan isinitti muunituun isinitti mirraanfadhe yoo daataan hin jiru ta'e akkuma argitan ammasiiti. Asiiti daataa hin qabu waan ta'eef duwwaadha agarsiisne. So kuni kanaaf kana adda baasuudha. Kun duwwaa bakka duwwaa ta'uu isaa kan agarsiisudha. So kunis duwwaadha asii kan hin agarsiisu. Kunis duwwaadha asii kan hin agarsiisu. Kunis duwwaadha kan hin agarsiisu. Kanaaf kana gidduu duwwaa kaa'amuus agarsiisa. SQL keessatti walirraa fagaatu hin fagaatinii rakkoon qabu. Spaceina kana yoo jiraate rakkoon qabu. Gara kana yoo fagaate rakkoo tokko illee hin qabu. Gaafa galchamu hundisaa iddoo isaa waan qabatuuf jechuudha. So aggoonni kun iddoo isaa qabatu inni kun immoo dhaqee iddoo isaa duwwaa ta'uu isaa agarsiisa. Duwwaa akkanattiin kaa'amu irra jiraata jechuudha. Yoo kun hin jiru ta'e garuu sirrii hin ta'u dogoggora ta'a jechuudha. Maaliif iddoo tokko wanti galchamu wanti biraa tokko hin jiru duwwaa ta'uu isaa tuutaan inni kun isa kanatti as butatee galee inni kun hin dhaba jechuudha iddootti tuutti hin galin. So sana adda baasnee beekuu qabna. Akkamittiin akka duwwaa galchan sana adda baasuu qabna jechuudha. Egaa akkanattiin daataan hundumti yoo galeera hundumti isaanii galaniiru akkuma nama jedhu hunda isaanii wal faana raangochuu dandeenya. Tokko tokkonis ilaaluu dandeenya. Amma hundumti isaayyuu akkanatti yoo raangoonee wal daddaballee hunduma isaa ilaaluu dandeenya. Garuu normaal akkanatti miti kan ilaallu. So gara fuulduraatti dhufna. Tokko tokkoon isaanii quba-qubaatti ilaalla. Yookiin walitti marnee walitti maknee daataa gabaasa tokko baasna. Egaa wanti nuyi amma kun asitti arginu kun hundumti isaa jalqaba qopheessine akkanattiin yoo yaadattu ta'e viidiyoo jalqaba gara lammataa sadaffaratti kana qopheessine jalqaba daataa keenya Excelitti qopheessine. Excel keessatti qopheessine booddee walitti hidhiinsa gabatee tokkoof kan biraa walitti hiinee akka wal quunnamtii qabaatan konseptii primary key iddoo tokkotti immoo foreign key akka ta'u walitti hiinee akkanatti walitti hiinee. By the way kun mata dureen kun waan biraa ta'uu hin danda'a rakkoon qabu. Akkuma nuyi sinnuuf galuufidha maqaa kan biraa kenna malee. So gabateen kun gabatoota kana walitti hidhee achi booddee yeroo gara fuulduraatti eeguu gabaasaa as keessaa walitti finnu akka duplicate hin taaneef nu gargaara. Primary key fi foreign key kun tokko sanadha. Lammata immoo akkuma SQL'n akka maal jedhama relational database system waan ta'eef gabateen walitti dhufu relationship qabaachuu qaba. Relationship diagram keenya kun asitti uumneerra. Relationship diagram jechuun
gabatee makana gabatee warra ammas ni agarsiise kana haala kana walitti hidhamuu isaanii kan walitti hidhamuu isaanii nu agarsiisa. Akkuma argitan kuni structure dhuma gabatee nama SQL asinitti agarsiise waa'ee wal fakkaataa siitii furnaannoon asii primary key'dha. Garuu furnaannoon asiitii immoo foreign key'dha. Asitti foreign key'dha. Asitti foreign key'dha. Asitti foreign key'dha. Kanaaf jarri kun kanatti qabsiifamanii hidhamanii inni kun immoo kanatti hidhame maaliif hidhame asitti furbarataan kun asitti foreign key ta'ee gatii jiruuf asitti primary key asitti foreign key'dha. So kanaaf walitti hidhaan kun walitti dhufe jechuudha. So kun baay'ee barbaachisaadha. Diyaagiraamiin kun baay'ee barbaachisaadha. Booddee agguu riippoortii raan goonu agguu gabatee kana keessa walitti daataa walitti finnu baay'ee nu gargaara akka nu daataa nu baasnu akka gaarii akka ta'u. Kan biraa konseptiin biraa kan isin argachuu baruu barbaadan many to one yookiin one to many waan jedhamu kanadha. Kun infinityidha yoo akka garatti argitanii keessan hin beeku. Simbola infinityiti. Simbola infinityiti kun asin immoo kun immoo kiidha. So baay'een jara kanaa tokko tokkoon kanaatti akka inni ta'e kan agarsiisudha. Jechuun informationiin tokko yookiin sararaan asii tokko asitti baay'een asii tokko sararaan asii tokko baay'ee kan asitti wajjin walitti hidhaa qaba jechuudha. Sun konseptii biraadha. Garuu irratti yoo dubbistan baay'ee gaarii one to one, many to one, one to many, many to many relationship jedhama. Wayi tokko eeguu fakkeenyaaf abbaan tokko ijoollee 5 qabaachuu danda'a. So abbaan tokkodha ijoolleen 5 maniidha. One to many jedhama. Yookiin immoo ijoolleen 5 abbaa tokko qabaatu amma yoo reverse ta'e immoo many to one jedhama. Abbaan manaa tokko haadha manaa tokko qaba. Kun one to one jedhama yoo akkas ta'e jechuudha. So relationship akkanaati. Kutaa fakkeenyaaf barsiisaan tokko ijoollee barattu baay'ee qaba yookiin immoo barsiisaan tokko kutaa baay'ee barsiisa one to many ta'a. Yookiin immoo kutaa tokko barsiisaa 2-3tu barsiisa sun one to many jedhama ammas. Konseptii akkana beekuu nu barbaachisa daataa beekuu qopheessinu yeroo sana information keenya sirrii ta'uu danda'a jechuudha. Egaani kun amma asitti hojii database managers, hojii SQL developers jarra hojjetanidha. Amma sadarkaa kanaatti maybe taananii view faa create godhu. Viewni warra kana keessaa walitti daddabalamanii gabateewwan biraa uumuudha. Akka fedhii business keenyaatti akka fedhii gabaasanii hojjechuu barbaannutti kanaaf kana keessa walitti baasne kanaaf kana keessa walitti baasne gabatee biraa uumna. Gabateen sun gabatee jara kana irratti hundaa'a. Kanaaf iyyuu viewni temporarily illee miti garuu gabatee biraarra kan hojjetame database kana wajjin walitti hidhannoo kan qaban hidhata relationship keessa kan jiraanne garuu kan jara kanarraati akka bu'uureffamutti beekama. Egaa gara fuulduraatti sana itti fufnaa view baay'ee uumna wajjiniin amma wanta jechuu danda'u database keenya raawwateera relationship keenya kana fakkaata. Database keenya federaala jedhama. Federaala sana keessa gabatee 6 jira. Gabatee 6 isaanii akkuma sila argina informationii kan waan jarra ilaallatu kan naannolee qabatanii jiru. So amma kanarra eegi raawwanne booddee gara sadarkaa ittaanuutti deemna. Sadarkaa ittaanuu gabaasa dhiyeessuu fakkeenyaa fi itu gabaasa dhiyeessuu fa'aa hin geenye warri nu dogoggoraan beekaa fa'aa ani barreessa jira fa'aa akkamitti mata duree fa'aa sirreessu yoo jiraate yookiin lakkoofsa daataa dogoggora ta'ee sirreessu yoo jiraate sana wajjin sirreessina viidiyoo isa dhufu keessatti update fa'aa gochuu insert gochuu irra argine irraa update fa'aa gochuu delete gochuu waan kana wajjin argina kana waa baay'ee hojjenna. So na hordofaa
viidiyoo kana irratti irratti fixaa galatoomaa yoo viidiyoo warra taanas argachuu barbaadan subscribe godhaa yoo subscribe hin goone ulfaadhaan jedhaa yeroo gaarii galgala gaarii ganama gaarii guyyaa gaarii nagaatti.